अशी गुया का ना अक्का था कमीन अक्का एप्लीकेशन शुरू करी रही थी वीडियो प्रोफेशनली दे रहे रान और जिन्होंने उसी नगर सी सा कहना कुछ चुरा दुरान दुरुस्तनी डाटा के संग कॉपी फेच कर दूं डाटा वंग कुंग कन्ने ना कमी थी कन्ने अक वीडियो वन वारा बत्तनी ओवर का कब दन आउडो अकसमस ग्रीन इफेक्टिव वंग गरा गरा ओवर का कब चुका दूं ग्रीन इफेक्टी करने जिन्नु कनक कमिटी कंजरूफ सेनेटिन अगर सीसा ग्रीन इफेक्टी वर्णजमन इफेक्टी वर्णजमन वर्गन अक सीरीज़ चूला कुना मजरो वीडियो रट्टो जेटा भी पक्के मगरेज ने इस आज़ाला को निमुला तो कमुला तो इसे कनक कोफ़ाई चूला काटा का नंगल चिना कनक लेवल थन Bari pemirsa ofisial kerja ujian dulu, kajalah green effect ira green effecting kun, akata kami akar rawat ujian aja cula, bantu rekan yang kopi fat ira akas mas, bari pemirsa kena kopi fat jira kena ulit kebe video bang kena, ujian cuba berada, kena kacula, tuan terus eh, aplikasi ni, shoot kerjaan mana mana. Ishi di download gula nejula nejira online software niki kasmas aplikasi ni wang gara gara nejina aplikasi ni kana bani isara tibifa professional tenor jina cura by the way kana ka filmora fi adobe photoshop kana ti video jinu bai sa nejiru garu kun isan senara ada wantu garu it is very simple salpara kara salpara to jitu nandenya interface aku sendiri kita kan lah karena gue cuma duluan terus ini playlist kayaknya kan harus klik guna acin dunia file kayaknya kan imbana file kayaknya akan minimize gue kan itu want to perubahan bukan udah malu guna irat furan hai irat furan lah cura udah sa kara kanan oke kan saya perlu, okay, umur, sampel, audio kena, file cula, kena dia perlu, orang baca saja kena dia perlu, okay, ambil gara malik terbalik dia cula, gara playlist cepat terbalik dia, sih jelasin lagi ramkun, malam jam ti, timeline jam ti, jadi pun, timeline ni kerja kat bawah dah, kon timeline ni kodi. Timeline ni kurang, lufin. Bagaimana tu ka? Ad video track, video track kau dah berada cula. Kanap? Jadi kau main dah berada sampai video, video kau fikir, askar berada. Nak kau lagi tengkar? Video kan? Video yang dan lumarat isi kanan galca isi kanan juga oke kanan juga isi galca tinjera menu main galca isalam mafarat di green effect ikon galca green effect ikon juga Rakyat kiri kiri, ada video terakhir ni, ada video terakhir kerja ni buat. Nama nama kan ada. Aji green effect ini hasil kerja fullin askawat dah. Green effect itu hasil kerja di kuni. Okay, zin playing gula. Tawa cajera, rekan itu apa yang ni buat? Ishi kan selek di gurih kain, lufiba kekana filter sekarang jadi dua. Ajin melatuk pelajar kena tu kain, oke video jadi kena tu. Ajin garis lufin, trauma ki arifasit kena jadi dua. Irgan tu ebur, raba dejera, akada kena raba dejera, irgan raba di, amam lufin size jadi dua.
pakai browser dua bikin redeeming, perlu redeeming, okay, pakai size untuk posisi untuk tuan tidak nak, simpul, tapi aku dah ada, kalau harga kata kena wan tak kalu, kena maling gula size si, kata kena untuk efek dah cura, asing kau dah, pilih. Sudah oke bisa lambat ada baru face playlist di kumbana ufin green effect itu kan juru as kawat nah oke enggak usah by the way berada lebih red division tablet red klik gula filters staple wall paparan lima Roma advanced kajar tiro nuke kalau dia berada di sana mana gula, okay? Size in the position kajar usah nentuka size in the position ni ko akarahan dek eva dah jula play achievement amas play di sini pada bisa sedapa kan dapat acuan denda di nasi tegala play then service kan select gue dekain filter sedah oke pakai kena chroma kalau di rabal desa then kedi dufin size and the position nya kau pilih lah size and the position nya kau pilih deh pakai dukung kaa kan aku sedih bisa nampilnya gue bisa arfafa gue ini udah berat deh bisa arfafa kaya hasil kaya saya bisa lalak udah deh lah oke ada baca suka nah play oke karena itu asyik sendiri kudin filter sera asyik ufin chroma key jera asyik ufin ambas size ishe nintu ada cura size ishe ya ishe nubah kasih rir dia semua yun abad ya su akata saja yukanimu pake kanan ambuta buat saya pakai kena wanita baru-baru ni cula, okay, kasaram. Good. Ini tanu maling gula, yero tanu, yero filmi wanggara-gara, kena mau video wanggara-gara ilalu, pakai kena, yokan pakai kena, yokan pakai kena, logo mata sani kawat cula, anam logo kanki logo ifergantik, pakai tu kawat cula baru-baru. Akata rumah kanan. Bisa aku cuma lingkura, fenamas, right klik gurin, ada video terakhir lah, aci playlist dia lah, fen, sura logo, azgan cacur, sura kan ada kamera play baru, mana lah, mungkin bisa aku cerita, karena aku malu aku cuma apa, kamera terklik gurin, filter sira, fenamas, mana jera, kau maki, jera. Chroma key kan jadi kalau di kanan filter dah, amam muncul di kiri mawan deh, di masuk kanan filter dah, jadi warna tu kaya fajar, kuno aku baru kita kanan raba dah, kanan malu aku cuma raba dah mas, size sa, sebagai sumber pada cula, size sa kat ufin, size in the position, sudah, tu kaya fajar kan, biasa ka, asyik buka ka cula, amam itu tu kaya fajar. Oke, asalnya kah Angela, aku am asalnya play kure sini versi saya lala. Mata itu berubah itu, anu makan di berubah, agar umat takkan ditahu berubah dah kure, akar akan kawin, agar umat enggak aje, akar akan.
wanta biraa immoo akkaataa kamiin akkan barreeffamu tokko bakkee murtaa'e tokkotti dabaluu danda'udha. Kana gochuuf calqabuma kanarraa dhufeen pilee godha. Amma asii iddoo kana barreeffama calqaba giriitiin barreeffama haa kaa'u calqabarra waan hin barbaadeef as gubbaa dhaabeen mallattoo ishii kana dhuga. Mallattoon kun ispiliitii kana kilii godha. Ergasiin booda viidiyoo guddoo lamatti naa qooda jechuudha. Ishii gargadii kana dhufeen calqaba kana seleekt gochuun qaba. Isa kana ispiliitii gochuun dura viidiyoo kosa normaaliin irratti kilii gochuu qaba. Achiin dhufeen ergaan as gahee ispiliitii godha. Achiin bakkee kanarratti okeedha. Amma maaliin dabaluu barbaada? Asirratti tekstiin dabaluu barbaada. Tekstii dabaluudhaaf pilaas godha. Gadi dhufeen simpil tekstii yookaan siriidii tekstii dabaluu nan danda'a. Ishi siriidii tekstii yoon dabale akkuma argitan kana siriidii tekstiidha. Barreeffamni siriidii tekstii irra jira. Kanaaf dhiin welcome. Okay, welcome to African Tech. Jira achi immoo saayizii ishee akkaataa kanaan xiqqeessaa deebzi jechuun gadi fageenya isaa akka jedhu akkaataa kanaan sirreessaa teeltii minaamanii wantoota danuuf keessaa diizaayinii waan danuuf keessaa qaba. Diizaayiniis akkaataa kanaan sirreessuu dandeenya. Horizontaalii vertikaaliin akkaataa kanaan sirrataa. Akkaataa kanaan okay then then godhee ka'ee deebi'aa calqabatti akkas deebisaa. Amma jidduu kanatti erga inni as harkisee booda jidduu kana waa kaa'u barbaada. Bakka kanarratti kilii godhee ka'een snaappi godha. Ispiliit godha jechuudha. Achiin okeen jedha. Okay, jidduu kana waa kaa'u barbaada. Amma dhufeen asittis ispiliit godha. Jidduu kanatti wanni ispiliit kan ta'e wayiin qaba jechuudha. Isarratti okee jedheen dhufee bakkee tekst simpil jettu kana. Heel found here. Kun akkuma argitan heel found here jedha. Kana maal gochuu hin danda'a jechuudha. Akkaataa kana gochuu hin danda'a jechuudha. Akkas deebi'ee pilee godhaa ilaalu. Okay, amma asirratti pilee godhu. Okay, inni kan biraa immoo batanii sabiskiraayibii tokko sagalee balleessuu yoo barbaade fakkeenyaaf kan ilaalaa. Sagalee ammaarraa balleessuu barbaade kanarratti kilii godha. Filtir sii bira dhufeen pilaas godheen audio isheetti galagaleen bakki muuftu jettu kana tuqaa jechuudha. Amma ilaallaa. Okay, sagaleen booda dabaluun barbaade sagalee hara iddoo biraatti waraabiiwwan galchuu barbaade dabali kilii godheen add audio tiraakiidha. Audio tiraakii kun immoo dhufeen pileelistii alaa saampil audio kan jettu kana fidee as galcha jechuudha. Audio koo galeera. Zeen sagalee gosa normaalii jalqabaa nan balleessa. Amma pilee godhaa ilaalu. You had a shot too.
klik gudeen ishi kana irratti klik gudee ka'een bakkee maayinasi kana dhaqa irraa balleessaa jechuudha. Hojjennee xumurree jirra jechuudha. Verziinii itti aanuu fi wantoota viidiyoo kana keessatti barbaachisaa yoo jiraate, fakkeenyaaf waan tokko dabalee yoo barbaade, ispiidii viidiyoo tokko dabalee yoo barbaade, fakkeenyaaf jidduu kanatti dabaluu barbaade asitti kiliiguudha. Dhufeen bakkee viiwuu keessaa pirooppartiis kan jedhu filadha. Akkuma argitan ispiidiin koo waan irra jira. Kana 1.9 yoon godhe ispiidii koo 1.9 yoon ol guddise ilaala amma. Viidiyoowwan kiyya ilaaluudhaan akkasumas sabiskiraayib gochuun na faana turtan ammallee na faanadha. Akkasumas appiiwwan garaa garaa qabadhee isiniif dhufuu waan irra jiruuf na hordofuun dagatiin isiniin jedha. Waan na hordoftaniif galatooma. Nagaa ta'a.